yoo namni argateet hin jedhe miqqanya osoo hin taane kan argateef gammadi kan dhabeef immoo tuyyuu yoo dandeette laadhuu fi hojii gammadi. Kanaafuu atis immoo tuyyuu of ta'ii karaa kan kee kaayyoo mataa kan keetii baafadhu karoora kan kee jechuudha. Akka har'a kan namaa hawwitaa garuu tuyyuu bara kan kee hawwuu danda'a. Hawwi jechuudha kan namaa hin hawwisiin hin jenne jechuudha. Garuu tuyyuu namatti hin miqqanyin garuu tuyyuu namaa of hin qindeessin. Ibaluu summaa akkas ta'ee osoo hin taane anis yoom akka ibaluu sanii ta'a jedhu argatta gaafsa maaliif jennaan ati waan hawaa jiran wudiddirii keessa of galchita ani ibaluun caaluu qabaadha ani immoo mucaa eessuma kiyyaa san caalee argamuu qabaadha ani immoo mucatti adada kiyyaa san caalee argamuu qabaadha isiin garuu maana caala bareeddee inni hoo maaliif osoo an taa'u digirii fideetiin hin jedhe isin himootuyyuu odda biyyaa baatee uummata akka hin qabdu ani himootuyyuu har'a milkaa'eetiin hin jira ani bara uummata akka jiru raawwanne odda biyyaa wayiitiin jedhe isin garuutuyyuu milkoofteetiin hin jirti har'a maa waan tokko raawwachuu qabaadha anis wanta milkaa'u isirratti waan akkanaa raawwachuu qabaadha. Yeroo baay'ee wudiddirii yookaan himootuyyuu nama morkuun nu kuffisa. Akka namaa ta'uun jechuudha yookaan himootuyyuu gaafni ati kuftu kan namaa balleessuudhaaf yookaan himootuyyuu kan namaa gaafa jaallatte ta'uu hin dagalu ati himootuyyuu jechuudha akkuma roobni akka roobetti itti fufne atis dhabdeetiniin jireenya kan kee guutuu dhabaan hin jiraattu gaaf tokko argachuuf deemta gaaf tokko akka habaabuuf deemta jechuudha akka ishii sanitti jechuudha gartuyyuu beeksisa kan kee wajjin ijoollee sitti dhiyaatan wajjin በፍጹም kaayyoo kan kee keessa yookaan himootuyyuu morka keessa seenuu hin qabaatu. Gaafa ati morka keessa seenteef hin jette gaafa ati jireenya namaa balleessuudhaaf yookaan himootuyyuu isiin maaliif argatte atis inni maaliif argate jettee kan asaabu kan jammartu ka ta'u kataatu gaafa san jireenya kan kee balleessaa jirta hin dagatin jechuudha. Maaliif jennaan yeroo baay'ee namni kan namaa balleessuudhaaf yookaan himootuu kan namaa ijaalaalu argachuu hin danda'u. Yeroo inni si caaleetiin hin jedhe inni maaliif na caale jetta yoo isa caalteetiin hin jette himootuyyuu inni yoom duubaa dhufee na caala jetteetiin osoo gadditu jiraatta jechuudha. Kanaafuyyuu nama morkachuu yookaan himootuyyuu nama wudiddirii keessa yookaan immoo yoo namni argateetiin hin jedhe miqqanya osoo hin taane kan argateef gammadi. Kan dhabeef himootuyyuu yoo dandeette laadhuu fi hojii gammadi. Kanaafuu atis himootuyyuu of ta'ii karaa kan kee kaayyoo mataa kan keetii baafadhu karoora kan kee jechuudha. Akka har'a kan namaa hawwitaa garuutuyyuu bara kan kee hawwuu danda'a. Hawwi jechuudha kan namaa hin hawwisiin hin jenne jechuudha. Garuutuyyuu namatti hin miqqanyin garuutuyyuu nama of hin qixxeessin. Ibaluu summaa akkas ta'ee osoo hin taane anis yoom akka ibaluu sanii ta'a jedhi hin argatta gaafsa maaliif jennaani ati waan hawaa jirtuufi wanti hawwan immoo tiyyoo dalagan ni argama. Kanaafuu kan namaa miqqanyu osoo hin taane wudiddirii yookaan himootuyyuu fiigichaa hin dandeenye keessa of galchuu osoo hin taane kaayyoo mataa kan keetitti irra deemi karaa siif faqqade irra deemi. Ayiroopilaanii yookaan himootuyyuu karaa baaburaa argitanii baabura osoo deemaatiin hin jiru jechuudha. Osoo gommaa isaa yookaan himootuyyuu saassalata isaa san irraa mulqanii jedhanii akkam karaa san deemuu danda'a? Deemuu hin danda'u. Achumatti dhaabateetiin hafa jechuudha. Atis himootuyyuu osoo namni hojii fiidisa yookaan himootii namni ati isa duukarraa waan hojjetu sun hafeetiin kan jedhuutiin atis akkuma baabura sanii dhaabachuu dandeetta jechuudha. Maaliif jennaan hadiida malee baaburri deemuu hin danda'u. Sisimotuyyuu nama ati duukarra fiidu santu hadiida kan kee ture jechuudha. Luka kan kee ture jechuudha. Gartuyyuu luka kan kee ta'uu hin qabaatu ilmi namaa atofii kan keetii ta'uu dandeetta. Atofii kan keetii waan mara raawwachuu ni dandeetta. Garuu waan mara kanneen raawwachuudhaaf garuu milkaa'uudhaaf akka namaa ta'uudhaaf obsa qabaachuuf dalagachuun baay'ee barbaachisaadha. Dhabdus himootuyyuu waan akkasii dhabdee haftu sitti fakkaate. Deemi roobaa jiraatus bubbisaa jiraatus keessuma qajeeli. Waan fedhe ta'us hin dhaabbatin. Dukkanaayus keessuma deemi baritti achi baata.
Kanaafuu hin dhaabbatin ka deemi haga dandeettu. Akkuma jedhameetiin hin jedhu gaafa dhalteetiin hin jettu harka namaati irratti achi erga lafa buutee ni daa'imta. Achi booda immoo tuyyuu daaddee jammarta. Achi booda hoo hin fidda. Kanaafuu gaafa san ofii kan keetiif taate jechuudha. Akkas atis immoo tuyyuu kan daaddeen jammarte gaaf tokko ol dhaabattee deemuu ni dandeetta. Fiigus ni dandeetta. Akka feete ta'us ni dandeetta. Ni immoo tuyyuu daandii nama osoo hin taane daandii kan keessa gaafa deemte qofaadha. Hin dagatin. Kuni dhaamsa kooti. Gaaf tokko si fayyada. Ol kaa'e.